Ashamar kafune dawa tota fi hordo tota AGM akam jirtu nageni rabbi guddan bakumesin jirtanitti isinirra hajratu jicha annole global media irra odu guyya arra qabadde isinif diadde tijra odun kenna guyya arra kan gama kisan isu obulesa kisan onne isa irra isin jalatu ana tolcha husin maddati dawa tota fi hordo tota kenna kabajamo odefannon kenna guyya arra wae rakko boba insam American case jirtu case mayu masara motuma guddicha magala Washington DC kisati argamu masara motumoni America case taudan America fim adunya bulchan kesati ibidda guyya kalesa fi halkan eda boba abulen walqabate rakkon ciman umameti jiram rakko umame odu jalqaba kisati gurra isim bufneti jirra amma congressin motumma ittianu kan ta'u Joe Biden ta'u murte seti jira ittianan ittiantun Joe Biden immotu Kamala Harris akkatatu murte seti jira Donald Trump ango irram akabu filanno akka injifate congressin murte seti jira Donald Trumpis filanno Muhammu isa amanu badus ango gaddi sa jede ti jira gama bratin immotu misensa congressin adalatu biya America Hunde dalatu Somalia kantate Ilhaam Umar Trump atataman ango kira kaudan masara motum masan kesa akari amuf adem saserani egalla jetteti jirti odefanno wankanin gama kesan desa dawa totafi ordo tota kenna kabajamo tamsasni kenna idile guya guyan ejemrasini darbu bimasal patena kaisim bragauf warron youtube channel kenna subscribe ingudin youtube channel kenna subscribe gurakda jicham warron karafula facebook kenna tin nordoftan imotu page full of facebook kenna like follow gura da jecha amma gara oduti yochenu immotu akuma jalqaba odu gunama kesatti isinif gabase american rakko waltata kesa galudan ij adunya gutun ij tikka ij gudda ij dargagesa ij dargagetti ij ijolle ij gudda ij sheka ij qesi ij barata ij barsisa dibbi daldala dimmi hojjeta hundisa gara America ilala America kisati mal today majechudan walga batati jram gafi fiti ye fanno namota he dukan arkise dimmi America malin tumurama jra wanjudu odu kana kisati kabadde isin brangeti jra odu kanan why America one day majru akka nagabatan abdi gutu kabam halelan ciman degartuta trumpin guya kalesam Hill Capital kan jedamu galma gudda masara motumma kisati jirum kan sera bastoni fi kongransoni kisati walgan erati guya kalesa rawatamen lukasni bombi aran aka gaggifami fi lukasni shugutis aka jirufi namni tokko shugutin damen aka midamen namoti heddun akasumam media lan heddun gabasani ti jirum Donald Trump ango gaddi su didaf dagafi muka bukisa kan ture yotum American chinki himbeitum abban irre arge itti dabachu hindanda u serichu jirra oludani Joe Biden motuma America itti anwa ktaum Kamala Harris immotum itti antu Joe Biden akatatufi Donald Trump gaf amaji didama ango gaddi sudan akamasara kesa bahu Congressin Yokan parlaman biyetti murtese. Congressin USA Joe Biden presidenti kan itti anu ta'u isa sagale gutun raggasisem. Congressin USA Joe Biden kan filanno presidentumma sadasa darbe moate presidenti biyetti kan itti anu ta'u seran raggasisem. Amma Joe Biden presidenti America afurtami jaffa ta'u isa mirkana eram. Halu makanan Joe Biden presidenti Kamala Harris ammo presidenti itti antu USA ta'u isani congressichi raggaseti jiram segale electoral kan mirkana e erga senetini fi bakka bu'onni manamare mormi filanno kutawan Pennsylvania fi Arizona kufisani bodadam Marin idile congressin robi gaggese turem hokora de gartoni Donald Trump
gamo capital hil cabsani senun rawatanin addachiteeti turem ha taumale maren addachitee turem erga mormitoni gamo kesa bafamani ittifufudan moachu beidan mirkane seti jram Hokora de Gartoni Donald Trump Washingtoniti Umanin Walkabatem Kalbi Adunya Hawachu Itiufeti Jram Angaoni Beyond Biyota Adunya Tokotokos Yade Isani Kenaniti Jrum Ministeri Mume India Nerdira Modi Akas Jiran Oduwa e Jekum Safi Okora Washingtoniti Alate Raga Ukoti Nangadam Ango Karanaga Waliti Debersun Itifufu Kaba Jirim Bulchitu New Zealand Jacinda Ardern Twitter ishe rattim demokrasin mirga filachu namota akasagale isani dagamu gochun murte naga kabesa tae akatasfamu fedun hokkaran duba debiu hinkabu jette Jacinda Minister Ridimala German Haiko Mas Amo de Gartoni Trump demokrasi lava godani irrademu daba jedan Dino ni demokrasi sura tate kanafa katu Washington DC irra yero argan ni gammadu jachun kita siso ammo gara gocha okarati jijirama jiram. Iganda watotafim ordotota kena kabajamu. Irga kongransin murte kena dabarse boda Trump karasir nafitas gabbin akka ango dabarsu wada galeti jiram. Presidentin Trump ibsa basen Ama jidi dama irratin hala sera kabesan ango akadabarsu dubbatus komi filanno hatamera jechun raga kabatama male diesu irradebin kaseti jram. Bua filanno walin gutman gututti waligalu batus ama jidi dama irratti karatas gabbaan ademsi ango dabarsu nitasifama jechun ibsa fula twitteram dubbihima isa irratti matansen ibseti jram. Twitteri yeroodhaaf biradan ticha fuulaaf ofiim isa akka in fayyadamneef dhorketi jiram. Yeroo hunda sagalee seera qabeessa ta'an qofa akka lakkaamaniif falmii keenyaam itti fufna jedheeti jiram. Amerikaa deebisnee guddoo gochuuf Make American Great Again kan jalqabaadha jechuun dabaluun ibseeti jiram. Humni jatama ol ta'an gare duula filanno Trumpin bu'a filanno sadasa mormun diatan hundi fudatama hin arganne. Daawwattootaafin ordotota keenna kabajamo itti aansuudhaan immotu Ilhaam Umar Trump angorra buqqisuuf iyyaada dhiyeessuufin. Dhaadatte Somaaliya miseensa kongiransi Ameerikaam Ilhaam Umar Erga deeggartoonni Pirezidaantii Trump gamo kaapitaal teessoo seeraa tumtoota biyyattii cabsuun hokkoraa uumaniin booda adeemsa Pirezidaanticha aangorraa buqqisuu jalqabsiisuuf ta'uu himte. Waajjira kanatti isaaf eeyyamuu hin qabnu kun dhimma biyya eeguu fi waadaa kenna raawwachuudha jechuun Twitteram irratti barreessiteeti jirti Ilhaam. Deeggartoonni Trump dhibba lakkaa'aman danqaraa eeggumsa cabsuun gamoo kaapitaal seenaniiti jiru. Kuni kan tahe roobii kaleessaa walgahii inni waamirratti erga argamaniin boodaadha. Pirezidaantiin Ameerikaa Trump deeggartoota isaa raggaasifamuu pirezidaantummaa Joe Biden akka morman itti hime. Injifannoon isaas hanna filannoo sadaasaatti taasifameen kan argameedha jedhe. Hokkora dhalate kanaan namoonni afur yoo ajjeefaman baay'een immoo madaa'aniiru jechuun miidiyaaleen USA gabaasaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenna kabajamu. Ameerikaa biyya dimookiraasiin itti dagaage itti guddate addunyaadhaaf iyyuu fakkeenya guddaa tahetti kinootiin namni afur akka du'e miidiyaaleen USA gabaasaati jiru. Joe Biden Presidentin Amerika Kamala Harris itti antu akkasuma motu Donald Trump injifatamuudhaan gafa amajjii damam kara seeraatii fi sirnaan aangoo gara Joe Biden akka dabarsu kongiransiin murteessee jira Ilhaam Umar immoo Trump aangoo irraa buqqisuudhaaf
yaada dhiyeessuufi masaraa keessa akka turu ayyamuufi hin qabnu jechuudhaan karaa fuula Twitter isiitiin barreessitee jirti. Oduuwwan keenya guyyaarraa kana fakkaata. Oduu biraatiin immoo deebiin hanga ol agarrutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.